خلّي سخن ون السوشيال ميديا قبادة ماما رابا قدان يو رابا يو دغان يو غدا يو دغان يو دوري تو واتن يو خوسة تو واتن أول كساني أدو إمبلشين أو ويدو أولين نجا بابارو تولي بكو كبتني دادو وقت نجيني برا دفع يوم أيو وان يجي خليه زي ما مجرى يجي خليه واني دانغا أوروميا فلموف موتم ما نانو سومالي غودين غرد عامل جد نانو أوروميا غودين مالي خيشت كندسي والقبته واني نمسين تاتي سوشيال ميديا أوروميا غام بورانا تحرق واني ديما مجرى يجي خليه واني جاب دخان نو واني بيتانو قالي لفنيا بيار نفعل مني خلي نفعل مني جانو صدوم أولي واو ويانين غوته وانت بيلف غوته حال شرا دبا چبوا كاكاتين فايدا بانيتيني لفتي ارطاف خلي ويا دنگا دنور رايوار لفتي فغوات لفغو بده فالميجرا موتمانا نانو سومالي ديوتنا من مري چافي اساتيني تاهي غوديناله آناله غندوتا في مغالوت اوروميا هدو irratti godin harawa fi magal hara hundeeffachuun isaa aana haaraa hundeeffachuun isaa iyyaadhatam sun waan kalee guyyaa deengadda waan suni wal qabatee baalee kaasee haga Harargee Booranaatti Booran lamaanitti falmine hiriir baane daba saamicha daanga Oromiyaa hagam Booranaatti mootummaan naannoo Soomalii aga Baalee Harargeetti nurraan labsi imbalaaleffanna mootummaan naannoo Oromiyaatti haa federaala nurra haadhaa buutii jennee dubbanneetiin turre imbalaaleffanna deebitee hiriir labaane mangisti la kunu dagaw motumana kini nu dagaw khani debi nu debis egan wa kana wal qabate falmi laf moyale ta godin boran baha khesa ta godin borana dirre khayabal lo khesa khabale khesa khararge khesa nu dim to ko dim jiratu dabutu wa nu wa wal qiteti motumana no tv ha federal alle irra debi waan daanga eegachuu jirrak daangaan Oromiyaa saraarame alaabaan mootummaa naannoo Soomalii akkinni Oromiyaa keessa buqa'uu fi hiriirallee baane sooshaal miidiyaalee waan dandeenyu qabsoomne deebii quubsaaf deebii gahaa mootummaa naannoo Oromiyaatiif mootummaa federaalaallee irra eegachuu jirra. Kasuun jirtu mootummaa naannoo Soomalii godina haaraa naannoo Oromiyaa Baalee olla godina Booran Bahaa keessatti hundeessa lafti sunani Baalee jedhamtuuti malee Booran Bahaatiif Baalee jidduu gam tokkoon Boorana gam tokkoon Baalee. laftan irratti godin tokko yoo hundeessan godinoo diqqaatu hunda of aana 8-9 qabaachuu qaba aanaaleen isaanii haysaan irratti godin haaraa kan labsatanii Baalee Booran Bahaatee jechuudha nageellee Boorana kan waan kana wal qabatee mootummaan naannoo Soomalee godin haaraa eebbisiifati hagurra dhaamole jedha kana eebbi godin kanaatiif immoo jaarrolee ta'een jaarsi Boorana ha magal nagelle Boorana xess jiran jiraatut magal nagelle Boorana nam lamtaan sangar afurtaatu warra baga godin Soomalii ha falmi la Oromiyaatiin saamuuf godhan gubbaat bahaniitini video dha sahani full social media Soomalii irratti ha Booran leen bagnu gammadan jedhani ayandaanu mamgar wannu hummaani laftiteen lafeteen eegi jenne abbootiin teen akaakuun teen abutturoon teenna lubbuu itti daganii aarsa rakka falanii waan barbaachisu cufaayyuu abri itti lubbuu itti daganiitini daanga saamamuu dhowwuu fi lafa Oromiyaa saamamuu dhowwuu fi du'aa turani taraxee biftuutun tami maantai wanni kun arda gabbaate malee ganni 30 kabartii pelleef hadabra kan finni keenna kanum ta'u wanni hedduun gabbaateetiin jirti Oromoon liiban nagelle Boorana keessa waliin quban hagoodin Booran Bahaa keessa waliin quban nu abbaa obboleessa beenna yeroo waraan wayyaanee khabartii pelleef liyyuu ayilii hidhattooti Soomalii sun dhufanii Booran liiban cabsanii tumanii lolaa turanii yoo nyaabi sun yoo orii Booran irra fuudhu warreen keeyyatu jira warrum Oromooti maatii fulanni keeyyatu jira warrum Oromooti lafti dhiigaaf lafee namuyyuu wal qixxe Oromoo tufti waliin keessa jiraachuu mirga guutuu qabdi sabalamoota la jibbi dibii hirra hin qabdu addatti immoo dhufanii lafti abbaaniiti niitii kan bira naahay jedhanii niitii tante sirraa fudhadhaa andhuura kan keessirraa fudhadhaa waan kan keessi obboleessa nama kan keessirraa fudhadhaa laftante sirraa fudhadhaa adhooti sanganaa hidhi naagoli bunna qalina eebbisiini nyaapu wali rakki kennatti hin jirtu waaw jaarrole teenne ana kamale salaf nami amma qada undan deenin jira aga mammalle maqalle hin doomni وانا قدبرك أخي سبعي ندلن سيسة
waan daangaa dabre haddabgan 30-40 dhiyaatu maqaa nama public baasee dhaye malee nama maqaan dhayini jira maan jennaan saala fokko ceera saala fokko dubbiin tun duuba hardhaa tanaani tana waaqi gabbaasee malee tana arra haqa kana rabbiin calalasee gabbaasee malee dubbiin dubbi ardhaatii miti ganni 30 yeroon tiyyin ufumarra gabbaate malee jiruun oromiyaa gam boorana baha kana gelle boorana liiban eldal maddoolaa buutas heejir tanum dabedduutas heejira waan dhibidiisi boorale misooma utuba lubbu godin booran baha karaa liibani dirree kana karaan kunini karaa dooloo hawwaliin kenname ture mootummaa federaalaatiin warrum dhaqeeti nam kuno kalee guyya dheengadda dhaqeetiin soomaliini bagga maddan jedheetini lafteen bagnurra fudhattani bagga eelote isan argattan jedheen kanatti akka godhan godhaniitini hanqisanii waan dhageenneetiin jirra atanamee viidiyoo tan laaluu jirtu dubbiitun dubbee laaftuu tokkooneeti isa warri findaa addatti mootummaa naannoo oromiyaatiif mootummaa bulchiinsa godina booran bahalle wanni nu gaafannoo jiraatte jaarrolee dhaqeetini dhiiga abbaaf obbolees kennaa lafa atin dhiigan gabbartar dhaangeet dhaqee nyaaphaa tumsite nyaaphaa waliin caffarte seeran naa dhiyees olaantummaa seera nu ameerikanaawuti tattaantuu booranni raab qaba gada qaba yuubu qaba doori qaba huus qaba nu waan kan raaba gadaa fi yaaf yuubaaf huusaa doorillee laayyuu geenye dubbinu saniin geenye tana fuudhaati oromo balloo gannuu baasaa gaaddis raaba gadaatti abbaa fi obboleessi jedhatti nama dhaqeetiin nyaaphaa waliin dhiichise waan isaa wallaa gaafadha muraa murtii fe'een adoo tarkaanfii dhibii fakkeenyaaf nulleen dhaloota fincila nu dhaloota wayyaanee kaas mootummaa badhaadhina Itoophiyaa irraa wanni guddoon nu fe'een yoo jiraatte waan kalee wayyaanee yakkite akkasiin nu sirrooftu qoffeen mammaasa ibboo dhibiillee hin barbaannu kana alatti mootummaa maqaa Oromoo qaba kenna in tumsina in jabeessina bir dhaaban warri immoo mootummaa maqaa Oromoo qabu hundaa'eeffatee nu jaarsmaanii jedhani nu waan akkanaatu iyyuu hin beenne jaarsi nu beennu haraabaatii fi hagadaa haboorana qof qabna tana alalletti jaarsa mootummaa fi uummata gidduu deemullee raaba gadaa malee kadhibiillee hin beennullee hin feenullee tanaafi iyyantiteen hulleessikeen wanni sooshaal miidiyaa gubbaa deemama raaba gadaan yoo raabaayyuu dhagaan yoo gadaayyuu dhagaan yoo doorittuu owwaatan yoo kuusattuu owwaatan oolchisanii adoo hin bulchin oowwitu tanuma keessa nam booran ballees nam oromiyaa ballees nam saamichi lafa oromiyaatiif cafa lafa oromiyaa taqeeqa jedhatan irratti hirmaatee foon nyaatee aanan muratee dhadhaa dhugee dhossaan soomalii dhuftee liibane nageellee borraatti fuudhan. Dheengaddi yeroo bulchaanii pireezidaantiin mootummaa naannoo Soomalii as kunoo lafa morri dheeka jedhuun tana qoricha dheeka kana dhufee jedhan asii oromummaan ta'een jaarsi guddaan magaalaa nageellee boorana sangaa hidhee jaaroolee si jaliyaatu waliin dhaqanii Mustafee pireezidaantii Soomalii daangaa Oromiyaa saamuuf lafa Oromiyaa agmooyyale agbaalee agboorana saamuuf labsii rabbaasee dhaqaniitini akkum nu saamtee akkum nu jiisaa turtee atini waan namni keessan waan daangaa yeroo dheeraa irratti wanni godhaa turtan baga argattanii dhanii sangaa hidhanii geessaniif namni kun nyaamma fira nyaamma Oromoo kanaaf dubbiin tunini dubbi lafaati dubbi lafeeti tagam mootummaa Soomaliitiin dhiibbaan jirti saamicha lafa Oromiyaa baalee kaasee akka Harargee Boorana mooyyaleetti jirtu goofalee jirtu mootummaa naannoo Oromiyaati federaalaallee irraa gurqaamne borii 50 gulantana wacaqasuu jirra tanaan alatti abbaaf obboleessi kiyyin jaaroleen ta'en namni keen gurguddaan dhaqaniitiin Soomaliin bagnu samtan bagwaan feesan argattan baggammaddan jedhanii dubbachuuni nyaaphamtitti nu garsiifti. Akka Booranaatti nam tokko inni nyaapha waliin hariiroo qabaatee argani mammaa saayiboon dhibiin hin jirtu agumnam haatema qeenessiin jedheetu ofirra jeefta. Nola mijeemna leen jenni. Wanuu gaafadha gaaddisan nuu yaam raabi gadaan viidiyoo tana raabaan naagay gadaan naagay kuusaan naagay dooriin naagay Oromoo balloon naagay. Dhageette labsi tabaaniti. Waan qalbii amma akkanumaa deemanii boba'aa kan dhiis mootummarra nuu hiriir dheengadda labaan. Labsi mootummaa naannoo Soomalii lafa Oromiyaa kan takka Harargee kaasa baalee Boorana jirtan guutuu irraan labsee gootinee haaraan laftee haaraan kaleen jirta dhalate dhibiin hin jirtu. Lafuma kee taatan magaaluma nageellee Boorana kan fa'a. Asiin dan akka wanni warraatti asiin kuno aga adoola waayyuu fa'a. Gootiin gujii bahaa teessoo gootiin gujii bahaa adoola waayyuu.
دانغا وراغس ساي ديزاينين سياد بريني جريد سوماليا نجارو في خب افريقيا غاف افريقيا خرا وني غراتي سديتاموت خيس سغلتاموت خيس ترواتاموت خيس خارتا بلاي ني بافاتي اغواسات سومالين تونني غم سياسات ني سومالي ديقايو جيجيغا تنقفالتي وني دي بيلين كيجر ورانا ماما نور ليبان دير جدو ياو تنجر خرانو تشوفا مو جلبنا ابو بانكم ليبان دير ولداندو تنجر warra kan falme umnani afan qawwete raggaasifate man mari warraati raggaasifate akamin dateefin akuma dhiiga falafe obboleeskiyati awal akofa akhahu gubbata akuma man jarrati akamin dateetan ataname akhahu fa buturu kan kelaftana duwa turi ilmi kan ketu duwa lafte girqa atugam to ko yo kham madak abdu khan gadan iskab takamin wanne kunani guddono dibde jarolen tunani wani si cin dakinu bennu somalinu wasin liban dirre si gargarnu kuta firumma de bi walitin qamnu laften samte ollaken khayku batte haraba khenu rajefte abba ko bolisiyati docis nema gamma na fa balla gami jir ture bo ko liban guyo fatina gelle borona khisa gamma rasasi irbe khajira demu danda abo turen na fa balla gami jira lafnami itduwe tichabe lafen na magami tangala tichapte digina magami tangala أكنمي جالس بياتي أبخينا جنّن وسقول بلو أتصوم عليكم إيرا المسيرة كتير وأنا رارجتي نرى ردة نبي فتة نمرتة نبتلتة إيان نتانا بيجبر ناغا رابع كذا برا ناغا بتشيسي كين حقودين بوران بها كامولين نجينا كامولين حدا ورد بيجاني سينا خيسة بوران بيجاني تنبهو غاب سومالين كنتو تشابستيل بورانوم لي بندي كايا خنا دوغ تشبري اوغو با خنا تگدي بيساني سومالين كيلومتر قران شنو خان جدام شن مغان لاغي بوران غات ورون غاب سولي وودي ساتوري تمال نو بالي سوجير وني دو بيردا خليتي ميت يو راباتو خو واتانتات يو حغداتو واتانتات يو خيوباتو واتانتات وري سيرو لانتوما سيرا رانو فراداتي ورا نوغيراري نوباتالاتي نياب اولي نوراسربي واني سونو ورسيسا yoo ta'u baate nu akka dargaggeessa khaleq wayyaane biitana akka saranyanyeet guyya guddaan hariyaas biita keessa baasetti waan taanin qabna taanulen beenna mangistiin na dhagay uumatiin na dhagay oromoon na dhagay dabanu duran raawwatam waan nun been luf cubu dab yadinne irilla dhageessifanne latu nu gabbaate warri soomali sun godin sun gise undees kana godin baale keessa lafe wako guutuu gubba lafe lomo kelto gubba lafe khoroleli ali cirri gubba usain bore darara gubba gam waqati ni nama lafe wako guutuu gubba dabat wanis tochu madola bu beha waqa beha gamna khenan mo nu ilma wako guutuu ti yoda nenu ndambu qimne yoda tamne ilmet guddim namale lab awal wako guutuu nu khota man rajarat dana manjino fi brankan argite wanni kuna kan nagubduf wanni kuna kan nadibduf oromumma borona balenulla godini unda ana sadde sagalin ana len kan khabli ban kam nagelle borona khan ka digala fe wako gututi anda barsan ken warda barsan ken wanto ci oromo bol gafada naga najirat